Si haa qaqqabu jedheen xalayaa barreessa. Akkam jirta Haacee, Haacee ilma Hundeessaa. Jabduu jajjabaattuu onneen gaara gubbaa nagaan si gaafadha akkam jirta gurbaa. Haacee iriyyee koo iriyyee qulqulluu kutattuu xiiqoftuu ol jettu akka tulluu. Yaa dhiira gaafa rakkoo waan sabaa dubbattuu akkam jirta Haacee qallayyoo Hundeessaa gaanfuree guddattuu. Biyyootti nu maktee gaddatti nu naqxee akkam siif ta'eeraa bakkii ati dhaqxe. Bakka dhaqxe sana achuma fageenyaa jirtuu nuun jedhime Haace si dhageenya. Utoo atalbeem hojjennaan CD kee eebbisuuf guyyaa gaarii eenna. Ati duutee awwaalamnaan siidaa kee eebbisuuf yoom herregnee beenna. Nutoo waltajjii guddaa sii dhaabnee galatoomi siin jechuuf guyyaa gaarii eenna. Suuraa kee maxxansinee nagaan boqodhu jechuuf yoom herregnee beenna. Mee maaltu maal ta'e takkaadhuma ol jettee nutti hin dubbattu. Qallayyoo Hundeessaa gaanfuree guddattuu. Warra gara jabinaan uummata ati jaallatturraa jiidhaatti si mure. Gaafas eenyufaa argite eenyufaatu ture? Afaan kee dubbatu? Wajjin teessee haasooftee wajjin nyaattee dhugdee kan beektu keessaati? Moo kan iti hin beekne fuula keessummaa fi fuula bineensaati? Dhoksaa si dhaqattee dhoksaatti si dhootee eenyu fa'i Haacee warra akkas si goote? Aarsaa godhamuun kee silaa kee kan dhabu. Maal balleessite immoo siin jedhan waan sitti himan qabu. Kanati hojjette kanati dubbatte kan biyyi dhaga'e. Dubbii keessa kamtuu murtoo kanaan ga'e. Kan durii kan ammaa kan gamaaf gamanaa. Dubbii dhumtadhaa'ee aarsaa si taasise kamiree namana. Mee nutti mi Haacee Haacee qixxee kumaa. Maal ture ree jechi kee inni gaafas galgalaa inni gaafa dhumaa. Qarqara du'aarraa gaafa nagaa dhaamte maal maal faa dubbatte ya eenyuu koo jette eenyuun maqaa waamte. Guddattuu koo jettee laata kan deessee si guddifte guddattuu haadha qalbii. Moo faantuu waammatte haadha ijoollee keetii haadha milkiif wabii. Yommuu afuurri kee yaatee dhumuu geesse Oromoof Oromiyaaf kaawoo maalii keesse? Iddoo dhokataa sana wallaansoo du'aatiin gaafa ciiftee aaddu fedhii kee dhaamteettaa maal akka barbaaddu? Moo hidhii ciniinnattee seenaas yayyaadattee akkuma kee durii du'atti dhaadatte? Akkan hin yaadiinitti bakkan hin yaadiinitti duubaan natti dhuftu? Yakkaa maaliin qaba maaliif na ajjeeftu? Gudeelcha gabrummaan baachuu dide malee, buddeena gadhummaan nyaachuu dide malee, gowwoomsaaf fakkeessaan kulkulfadhe malee, dhibee Oromoo koofin dhukkubsadhe malee, uummataaf saba koof ta'uu malee hiiroo maalan yakke dhiiro? Hojjedhees jiraadhees anoon baane dharraa, maaliif na ajjeeftu jiruuf mana koorraa? Ijoolleen guddisaa xiqqoolleen turtanii, maaf yeroo kanatti du'a naaf murtanii? Egaa erga gootanii, egaa erga ta'e, maaf lafatti badaree akka burqaa yaa'ee? Dhiiga koo dhugaa kaa yoo isiniif sifaa'e. Maaf lafatti bada, maafan biyyoof laadha, lafee fi foon koo kukkutadhaa nyaadha. Akkuma kaleessaati anarras hin sobu. Dhiiga tolaa miti dhiigni koo inni cobu. Badee afaa silaa, gatii dhabaa silaa. Bakka dhiigni koo cobetti seenaatu biqila. Hadhaba kanatti in haftu dhugaan koo. Dhaloonni lakkaa'ee naaf baasa gumaa koo. Biyyoon na leellisa awwaalli na jaja. Oromoo lammii koof du'uun naaf kabaja. An sodaadhee hin beeku kallattii hundattuu. Qallayyoo Hundeessaa Gaanfuree Guddattuu jettee dhaadattee laata akkuma kee durii? Moo maal maal faa jette maal dhaammatte tarii? Biyyootti nu maktee gaddatti nu naqxee akkam siif ta'eeraa bakkee ati dhaqxe? Gootonni Oromoo akka Taaddee Birruuf akka Elemoo Qilxuu akkamiin si simatan gaafa ati dhaqxu? Hayimet Taqiifaa waliin, Guutamaa Awaas waliin, Magarsaa Barii waliin takka naannoftanii maal siin jedhe Baaroon? Maal siin jedhe Maammoo, maal fa'aa haasoftan? Xinnaaf guddaan hundi, dhiiraaf dhalaan hundi, warri achi jiru kaayyoon wareegamneef maalirra ga'e jedhanii si gaafataniiru. Eebbisa Addunyaa wajjin sagalee kiiloleen biyya weerartanii? Maal faa sirbitan Haacee, maal faa geerartan? Artistoota Oromoo Usmaayyoo Muusaa waliin, Maaramee Harqaa waliin, Jaarsoo Waaqoo waliin, Musxafaa Harawwee waliin, Yooseef Gammachuu waliin, Daadhii Galaan waliin teessuu dhiyaabbarii. Jireenya ayyaanaa hoo kan barbaannee dhabne achi jiraa tarii? Maal siin jedhan Haacee, gurguddoon Oromoo goonni Abbaa Hoomaa faa, Ajii Shamsuddin Guuteef Jaatanii Alii faa, Bariisoo Dukkaalee fi Xaa'aa Sayid Hasan faa? Maal siin jedhan maaloo kanin maqaa hin dhoofne xinnaaf guddaan firaa? Waa'ee Nadhii Gammadaa hoo waan dhageesse jiraa? Waa'ee Dabbassaa Guyyoo hoo waan dhageesse jiraa? Haacee mallattoo tokkummaa, Haacee fakkeenya gootummaa, Haacee siidaa Oromummaa. Ati immoo dabaree kee mee maalitti jirtu jettee na gaafatta? Akka nutti jirru hin dhageenyee laata? Galgala gaafa sanaa lubbuun kee erga bahee hin dhageenyee Haacee waan Oromoon ta'e? Oromiyaan biyyi kee ofii dhama dhugaa kaaniif aannan baatee. Har'as dhiiga boossi qe'ee gaddaa taatee. Erga ati deemte Haace, naasuu du'a keetiin akka hin taane ta'ee xinnaaf guddaan Oromoo daandii irratti ba'e. Gaddaan waxalamee Haacee koo otuu jedhuu Haacee dhiigaaf lafee meeqatu wareegamee akka manaa ba'een daandii gubbaatti hafe. Kan qaamni madaa'e, kan miilli irraa cite, kan harki irraa cite. Baay'ee jira Haacee kan sammuun fuudhamee gadda keen maraate. Ergati deemte Haacee. Hooggantoonniif aayyonni keenya kallattii mararraa si awwaaluuf iyyuu yoom argatan carraa. Wayyoo Haacee otuu jedhanii otuu quuqamanii Qiliintoof Qaallittiitti hidhaan guuramani. Kan manni murtiillee ilaalee yakkaan qabdan jedhee bilisa isaan baasu, lakkii hin ta'u jedhanii boroon naanna'anii hidhaatti dachaasu. Erga ati deemte Haacee, mucaa waggaa 17 kan duubatti hidhamee harki kaatenaa qabu. Kottaa laalaa jedhanii addabaabayii irratti uummata sassaabu, otuu uummanni ilaaluu rasaasaan dha'anii viidiyoo waraabu. Kanaanuu hin dhaabatu, asirrattuu hin deebi'u. Ilma isaanii du'e maaf boossu jedhanii immoo haadhaaf abbaa reebu. Erga ati duute Haacee, kan shakkamaa jedhamee shakkiidhaan qabame meeqatu achi buutee bakki isaa dhabame. Manadhaa baasanii halkan nama ajjeesuun faashinii addaa taatee reeffa ilmaan Oromoo meeqa waraabessi nyaate. Erga ati deemte Haacee, kan hin tilmaamamne, kan hin dubbatamne, jireenya wal darbaa kan miila akka harkaa isa durii caalaattuu dhugaa dhabne bakka. Dirqama jireenyaaf waan hunda dandeenye kunoo erga si dhabnee waggaa tokko geenye. An Oromoof qaaliidha jettee otuu nu abdattuu, otuu dhugaa keenya dubbattee lubbuu keeyyuu laattuu, dalga nutti galee akki jiruu keenya, dhugaa kees hin baafne, gumaa kees hin baafne, harka duwwaa teenya. Garuu atoo hin duuneem Haacee ilma Hundeessaa, galmee seenaa gubbaa kabajamtee teessa. Akkuma atuu jettee seenaa rirmi nyaataa? Goonni fooniin miti hojiidhaan jiraata. Ati seenaa hojjetteetta kan darbee jiraatu waggoota kumaafi. Lakki siif hin boonyu, boonyus ofumaafi. Kan otuuti jirtuu gatii kee wallaallee hirqinfannee boonyu erga si awwaallee. Kan otuu gumaa kee dhugaa kee hin baasiin waggaayyuu qaqqabne. Kan akka ati nuuf taate siif ta'uu dadhabne. Fooniin nu biraa dhibdus har'as goota keenyati, booris goota keenya. Warra jiruuf malee siif immoo maal boonya? Eyyee, warra jiruuf boonya. Warra gaarii hojjetee dhalootaaf hin taane. Warra amminniif jallinni garaa keessaa hin baane. Warra waadaa kee nyaatee tokkummaa mancaasu. Warra abdii Oromoo lafatti harcaasu. Warra waadaa kee nyaatee gandummaa lallabu. Warra callaa dhiisee abaqiif gaggabu. Fooniin nu biraa dhibdus har'as goota keenyati, booris goota keenya. Warra jiruuf malee siif immoo maal boonya? Eyyee, warra jiruuf boonya. Warra loon facaasee balfa loonii tiksu. Warra faayidaa har'aaf mana boorii jigsu. Warra dirree bal'aa taakkuudhaan safaru. Warra fira jibbee alagaa mararu. Warra akkasii boonya uu uu jennee iyyaa, siif immoo maal boonya Haacee abbaa biyyaa. Ati seenaa hojjetteetta kan darbee jiraatu dhaloota boodaafi. Lakki siif hin boonyu hin boo'an gootaafi. Haacee koo goota koo goota gootaaf mataa. Badee hin hafu dhugaan kee dhaloonni hin argataa. Lubbuun kee haa boqottu qabbana jannataa. Allayyaa mogorii daangaan nyamarga'u daangaan nyamarga'u.